kuta magala kolfe karaniyo kuta wan magala finfinne danga magala shaggar walin waldange sankesa isatoko kuta magala kolfe karaniyo tojin nagenya ware sufo jetamajru abdi kanisani toretau jiratoni kuta magali chae menni viade kenan dubbataniru nagenni gari dam durantinno rakkinni tokotokko injirayu nama samu anni tokotokko duriyen karabrat elfani anni tokotokko kango danjirayu ammagalu ummanni baye nageñ kiya nageñ mangisti rat kan afu moti ummata nageñ ka fidu en ummata akka nagatit nageñ ka naratti ummanni baye hinir mata yolle balle chutummo akka jarsatittis ni ingursina samich jiratu suni hirata deme samich jiratu suni bada deme ni durani ummanni nagadan nagadan baye nagadan suani galun qafu samin ni jira taksi keessal irrattis jira karaa irramarratti illee jira shamarran illee warqi illee saatu maal irratti sofarra kaattee deemuu hin dandeessu turte nullee warrumti tidaariuma keessa warrum jirru kun iyyuu kan zarafamnu faa qabna akkuma duwwaa qullaa deemnan amma kun hundumtu maal irraan kan dhufeedha kan ceegumaan akkuma qabamneen iyyuu zarafamna waanuma akkuma argan kan mangistiin kan akka lafa hin jirre keessatti ture kan duraan ture ammallatti kun hundumtu illee jijjiirame. Waan hundumtu seeraani bakka waan akka barbaanne deemna akka barbaanne galla. Duraan Allayyaa keessatti astoota gadalii jira. Dakana lagatu jira laga sana irratti hin saamama achumatti laga keessa seenanii namuu qabuu hin danda'amu namni argarree zim jedhaashu. Amma garuu kolfee qaraanii yookiin laga tamaan akka duraan san garuu ijoollee sibiilotaan hojjetanii jiranii ministeerri ta'anii ta'uu isaan uummata wajjin jiranii uummanni itti himaa. Nama san akka qaban godhan namni sun hin qabama jechuudha. Waa'ee meeshaatti san jettu waa tokko kan jedhamu amma waa baay'eetu uumamaa ture jechuudha. Amma garuu akka duraa fi amma garuu garagara. Maaliif amma nageenya shaggaa irra jiraama jechuudha. Itti gaafatamaan waajjira bulchinsaa fi nageenyaa kutaa magaalaa kolfee qaraanii obbo Darrasaa Fayyisaa kutaa magaalichaatti nageenya waaraa itti fufinsa qabu fiduuf hojiin qindoominaa kutaalee hawaasaa hunda hirmaachisuun hojjetamaa jiru jajjabeessaa ta'uu himaniiru. Hojiin nageenyaa seektara tokkoon qofa hojjetame kan galma itti gahamu miti. Hojiin nageenyaa nageenyi kan uummataa yoo kan ta'u ta'e uummanni hojii nageenyaa kanarratti qooda yoo kan fudhatu ta'e kan kooti jedhee itti amanee uummanni caasaa nageenyaa deeggaree caasaa nageenyaa faana yoo kan dhaabbatu ta'e nageenyi galma ga'uu danda'a. Kanaaf uummanni nageenyi kun kan kooti jedhee caasaa nageenyaa faana dhaabbachuudhaan hojiin hojjetamaatii kan jirudha jechaadha. Dhimmoota yaaddoo nageenyaa adda baasuu fi to'achuun walqabatee hojii uummata hirmaachisuun hojjetamaa jiruun bu'aan jajjabeessan argamaa jiraachuus obbo Darrasaan dubbataniiru. Hojii qindoominaan hojjetameen walqabatee akka kutaa magaalaa keenyatitti yeruma amma darbee ji'a lama dura adda dabarsa meeshaa waraanaatiin walqabatee kilaashii 44 bireenii tokko kaartaa kilaashii 65 dhokseeto gara magaalaa keenyatti kan seenedha. Inni kun to'annaa jala ooluu kan danda'ee fi qindoominaan Oromiyaa wajjin waan hojjenneef bu'aa qindoominaati jechuu barbaade tananii. Waajjira poolisii kutaa magaalaa kolfee qaraaniyootti itti gaafatamaan ittisa yakkaa fi koominiitii poolisii kumaandar Cannaaloo Taaffasaa baatiiwwan 80 darbanitti kutaa magaalichaatti hojiilee karooraan hojjetamaniin bu'aan jajjabeessan jiraachuu himuun bu'aa argamaa jiru kana itti fufsiisuuf kan hojjetamu ta'uu eeraniiru. Yeroo yeroon haala nageenyaa ilaallee. Yakkoo xiqqoo xiqqoo uumamaa jirtu kana gara hunduraatti immoo maaltu dhalachuu danda'a kan jedhu kana walitti qabne uummanni akka of eeggannoo godhu yeroo yeroo mariichiifna kanarraa kaasee uummanni naannoo isaan eeggata. Bu'uura baafannee waggaa ji'a 80 kana erga hojjechuu eegallee bu'aa guddaa arganneerra. Bu'aa amma arganne kana itti fufsiisuudhaaf immoo maal gochuu qabna kan jedhu uummata keenya wajjin. Jiraattonni kutaa magaalichaa nageenya waaressuuf sochii eegalan cimsanii akka itti fufaniifis waamichi dhiyaateera.